Kun darsii teenyaa waa 99 tan abbaan manaa haadha manaa irraa jaalatu kan itti waliin laallu darsii torbaffaadha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kun kutaa torbaffaa waa 99 tan dhiirtii dubartii irraa jaalattudha. Asii olitti waa 57 waliin laallee jirra. Insha Allahu ta'ala 58ffaa irra jirra. 58ffaa irraa keeysattis wanni dura irratti argamu أن تظهر حبها لزوجها سواء في سلوكها أو قولها وبأي طريقة مناسبة تراها. Dubartiin takka wanni abbaa manaa isii irraa jaalattu, jaalala isaaf qabdu, uffannaan haa ta'uu, tolfannaan haa ta'uu, dubbannaan haa ta'uu, jechaa fi gochaan jaalala isaa mirkaneessitee mul'ifachuudha. Karuma fedheenu haa ta'u, jaalala abbaa mana keetii yookaan jaalala abbaa mana keetiitiif qabdu yookaan inni siif qabaachuu qabu isa mul'isuudhaafatti, uffannaa irraa abbaan mana kiyyaa yoom maal uffadhee jaalata, haasawa irraa yoom maal haasawee jaalata, deemsa keeysatti yoon akkamitti deemee jaalata, waa hunda keeysattuu ji'aa hundaanuu jaalala isaaf qabdu mul'ifachuudhaaf halkanii guyyaa carraaquudha qabda. Yoo ati waan inni jaalatu qofa kan gootu taate, suma jaalachaa deema malee sin jibbu, si biratti hidhama malee si biraa gadi hin bahu. Kanaaf jaalala abbaa mana keetii mul'isuu irratti waa hunda caalaa bololuudha qabda, gabrittii Rabbii. 59ffaa: أن تؤثر زوجها على أقرب الناس إليها حتى لو كان ذلك والدها. Abbaa mana keetii nama si dhiyaatu hundarra caalchiftee faarsuudha. Waliif gallaamiin nama akkaan si dhiyaatu aanaa kee hunda caalaa abbaa mana keetii dhiyeeffattee maxxanfachuudha qabda. Hattaa haadha abbaa keetirrallee isa caalchiftee jabeeffachuudha qabda, nis faarsuudha qabda. Bar ati nama hundarra naaf aanaadha, waan inni haadha abbaa kiyya biratti hin dalayneen si biratti dalaga, qaama kiyyarraa bakka haadha abbaan kiyya nan garre siitu na arka, uffannaan haadha abbaa kiyya biratti hin jijjiirranne bar si biratti hin jijjiirradha, bar jaalalaan haadha abbaa kiyya jaaladhu hunda caalaa siin jaaladha, obboleeyyan kiyya kanii wajjiin daladhee fi hiriyoota kiyya kanii wajji guddadhe hunda caalaa atiitu gara kiyya jaalatamaadha bar yaa abbaa maamma kiyyaa jetteeni abbaa mana keetii jaalala isaaf qabdu tana eenyuuhuu caalaa guddiftee mul'iftee isatti agarsiisuudha qabda. Gaafa kana wallaahi lubbu siif dhaba. Akka maraataadhaa yoo ala gabbeenuma waswaasa ijmuu faffacaasa, si bira adda bahuu isaatu akka isa godhaa beeytaan maraanne fayya qaba. Kanaaf osoo akkana hidhachuu beeytanii abbaa manaa gallakkiftanii booda akkam boonyeen siin jaa. Sheenaaf eegeen gama boodaati waraabeessa kuteef sareen dutti kuma jaan. Eega inni kute kan dunne, osoo inni jiruu duttee akka jabeeffattu, gabrittii Rabbii, sitti amaanaa. 60ffaa irratti wanni argamu: إذا أراد الكلام تسكت وتعطيه الفرصة للكلام. Yoo abbaan mana keetii sitti haasawuu fedhe, calliftee fursaa isaaf kennitee isaaf haasawa isaa dhageeffachuudha. Kun kabajaa ati isaaf qabdu mul'isa. Si jaalata malee gaafa sin jibbu abbaan mana keetii. وأن تصغي إليه, qalbii gara isaa deebiftee laal. Ijoolleellee yoo iyyite sitti himeemi, mana kaan geessitee ijoollee as deebitee isa teessee dhageeffachuudha qabdi, isa dhageeffachuudha qabda. Abbaan fedhee osii hami jalaa calchachuu qabda. Isaa haasawa jiru haasawa isaa gubbaan haasawa biraa eegaluu hin qabdu. Bilbilallee yoo si bilbilan firraa irra cufuudha qabda. Eenyuutu isa caalaa si dhiyaata? Hin jiru kan isa caalaa si dhiyaatu. Haqa haadha abbaatu hasaa dursee argameemi. Kanaaf yoo abbaan mana keetii sitti haasa'u, calliftee isaaf dhageeffachuu, boqonnaa isaaf kennitee haasawa isaa qalbiitti deebiftee irraa dhageeffachuu. وهذا يشعر الرجل بأن زوجته مهتمة به. Haati manaa itti yaaddoytuu isaa tahuu yookaan ta akkaan isa jabeeffattu tahuu isiiti isaaf ibsa. Kun gaafa haasoo isaa cal jettee kan dhageeffattu taate, waa inni isa jaju keeysatti qaalii isaa irraa godhaadhaa, waan irraa si dhorku irraa isaa fagaachaadhaa cal jettee keeysa dhageeffattu gaafa taate, dhugumaan hedduu na yaaddoytuudha haati mana kiyyaa, hedduu qaalii kiyyaas gooti, na kabajji waan juutuu qalbii isaa keeysatti dhagayama. Innilleen si kabaja, si jaalata. Yoo ati dubbattu si dhageeffata malee sitti lallabu. Oonurraus atuu naman dhageeffattu, nama dhageewutu nama waa dubbata, nama namatti ifii gartee qaalii namaa godhuutu qaalii kiyya godha namaan jaa, nama ifiifuu daddabaatu nama waa hima, nama ifiifuu jallaatu nama gorsaa, waan akkasiiti siin jaa. Kanaaf ati isaaf dhageeffachuu qabda. Hanaa dhageeffatu jette, haana jaalatu yotte isa jaalachuu, haana kabajuu yotte isa kabajuu, waan takka dura ifii tolanii tola kajeelan akkasii. Waliif gallaamiin abbaa mana keetii sirri dhageeffadhu. Yoonni haasa'u, bilbila isaa wajjin wali bilbiltee osoo isaa wajjin haasa'u jirtu. Isa gubbaan bilbila biraa akka hin kaafne. Gabrittii Rabbii, abbaan mana kiyyaa na jaalatu yoo feete, yeroo inni si bilbilee wajjin haasa'u jirtu isa gubbaan bilbila biraan kaasin. Atillee muummata akkasuma ta'uu qabda. Hayyee, waliif galla. Yoo dur bilbila biraa gubbaan kaaftellee, as booda hoggaa inni sitti haasa'uudha jiru waan fardiidha, bilbila biraa gubbaan hin kaasin. Osoo isaa wajjin haasa'u jirtuu kara ijoolleen kutin qalbiidhaan. Osoo isaa wajji haasa'u jirtuu kara nama biraan kutin qalbiidhaan. Gaafa kana yoo odoo isaa wajji haasoytu, osoo inni sitti haasa'u waan fardii isa dhiiftee qalbiin kara biraa ka deemtu taate, osoo inni sitti haasa'u nama biraa wajjin haasoytu yoo taate, isaa wajji afaaniin haasawaa harkaan chat ka gootu yoo taate, isaa wajji afaaniin haasawaa qalbiidhaan Feesbuuka gubbaa ka deddeemtu yoo taate, dachittiin haasa'u jiraasa ish bakka waan biraatti dhagayama ta isaaf dhagayfattu barbaaddata. والأرض فرشنا. 61ffaa: أن تبتعد عن تكرار الخطأ. Asii olitti illee xuyinee turree, dogongora irra deddeebi'aa ooluu irraa fagaachuudha. Dogongora deddeebisaa ooluu irraa fagaachuudha qabda. لأنها إذا كررت الخطأ سوف يقل احترامها عند زوجها. Yeroo takka dogongoruun numa jirti, yeroo lama dogongoruun illee numa jirti. Tasadaffaa deebitee dogongoraa ooluurraa, keeysaahuu bakka takkatti dogongorte deebitee ammaas lamata dogongoruurraa lubbuutee fageessuudha qabda. Yeroo hundaahuu abbaan mana keetii dogongora keeni harka ittiin deebiin siin jaa. Iftaan illee deebitee dogongora bakkuma sanitti dogongorte, ammallee ittiin deebiin siin jaa. Deebitee dogongoraa ooluun kee kun, waan takka keessatti yeroo hedduu fatanaa kufaa ooluun kee, kabaja abbaa mana keetiitiif qabdu xiqqeessee isatti mul'isa. Nan kabajju, nan dhageessu, qaalii kiyyan gootu waan juutu sammuu isaa keessatti uumama. Ta qaalii isaa gootu deemee barbaaddata. Gaafa inni ta qaalii isaa gootu harkate, haareetti asii funyaan bantee boocha. Akkana na godhee, akkas na godhee, akkas akkas. Maan jabeeffatin duraan maa boocha? Eeganni kute booda nama tokko osoo hin duune bu'aniif, osoo fayyaa qabu. Eeganni du'e booda wanni bu'aniif takka illee hin jirtu, hin deebi'u. Wanni baddee deebiteen toltu, wanni taate taate deebitee haareetti maal hin taatu. Kanaaf dogongora baay'isaan oliin, gabrittii Rabbi, arras bakka tana gufatta boolla takkatti. لا يلدغ المؤمن في حجر واحد مرتين. Jannabiin keenya صلوات ربي وسلامه عليه, namni muuminaa boolla takkatti hogguu lama hin ciniinamu. Kanaaf boolla takkatti hogguu lama deebitee kan kufne hadaraa sidhaammadhe. 62ffaadha: ألا تمدح رجلا أجنبيا أمام زوجها. Abbaa mana keetii bira teeysee nama alagaadhaa abbaa mana keetiitti kan faarsine hadaraa, gabrittii Rabbii. Nama siif alagaadhaa ka ajnabiyyaadhaa abbaa mana keetii bira teeyseen faarsin. Waliif gallaamiin? Aboo bar abaluu tokko kakkanaati, ka akkasiiti, kakkanaati, way boonasa, way bareedinasa, way maarreessa ni beeytanii waan faarsitan tana. Osoo Rabbi akkasi faarsitanii bar milkooytanii. Waan faarsitan tana takka dhoytan duboo. Waan arrabsuu kaatanis biyyan laayitan, tafaarsuu kaatan ammoo samiin qixxeessitan. Akkas beeytaniimi? Abbaa mana keetii bira teessee dhiira lagaatti faarsitee, ahaa, gurbaa kana jaalattee jirti jaa. Kutee kara biraa, kutee kara biraa. Nama tokkollee dhuftee abbaa mana keetii bira teessee ittiin faarsin. Abbaa mana keetii bira teessee dhiira lagaa ittiin faarsin. إلا لصفة دينية, yoo sifa diiniif taate malee. Bara baluu kana diin qabaa abbaa mana kiyyaa bar shee abaluu nama akkanaati ilaal, sunnaalleen ittiin qadoytu, soomana sunnaas soomana, ibaadaa akkana godha, akkana nama gorsa, akkanatti daawaa godha, akkana akkana kana. Maaliif itti himte? Akka abbaan mana keetii ibaadaa keessatti akka isaa sii ta'uu barbaadeetti isaan abbaa mana keetii gorfachuu jirti. Waa'ee diin keessatti abbaa mana keetiitti alagaa yoo faarsitellee homaatii miti. Ammoo tasaniichii keessatti way dalagaasaa, way boonasa, way maalisa, maaltu siin ga'aa boonu, maaltu siin ga'aa dalagatu? Maashaa Allah jii bira kuti. Dheeyitee abbaa mana keetiin nama faarsitee, gaafa inni bahee gartee si biraa kutee, akka funyaan hin banne duboo, akka funyaan hin banne. Si shakka abbaa mana keetii yoo ati dhiira biraa isa bira faarsite. Gabaabdutti siif galtiimi dubbiin. Ati dhiira ajnabiyyaa isa bira faarsite taanaan, laata yoom isaa fi gurbaan kun wal harkan waan juutu qalbii isaa keessa dhufa. Haa, kun na jalaa baafachuuf deema waan juutu qalbii isaa keessa dhufa. Boodarra immoo deddeebitee itti faarsita. Fedhu haa baafatuunis ta biraatiin baafadha waan juu bobbaa halkanii eegala duuba. Abbaa mana keetii mana si dhiisee mana jirtu, miskiina alatti hin baasina. Nagaan haa taa'u, miskiina alatti hin baasin. Waliif gallaami? Sidhaa madde duuba. لأن ذلك يثير غيرة الرجل ويولد العديد من المشاكل الأسرية. Mana kana keeysatti, bultii mana keeysanii keeysatti mushkilaa hedduudha fiddi dhiira bira abbaa mana keetii bira teeysee faarsuun kee. وقد يصرف نظر الرجل عن زوجته. Numaa ilaalcha isaa sirraa gara biraa kan ilaaluu, ija isaa sirraa gara galchitee kara dubartii biraa akka inni ilaalu waan taasisurraa. Waan sadarkaa tokkoffaa irratti arkamuudha wanni kun jechuudha. Kanaaf irraa fagaadhu, hanga Rabbiin sii laaffisetti abbaa mana keetii bira teessee dhiira takkallee itti hin faarsin. Oo deemii galiif kaa, deem jaarsa godhadhu akkas siin jaa. Yoo ati isa bira teessee isii itti faarsite, yoo ati isa bira teessee isa biraa itti faarsite, deem jaarsa godhadhu, an jaarsa siin taane, deem akkasii heerumi, an jaarsa siin taane, waan akkasii gad dhufaa, bultiin teessan ni diigamti. Hayyee, 63ffaadha: an tahtafida bisirrihi, iccitii isaa isaaf tiisuudha, walaa tufshiya bihi, facaasuu dhabuudha. Wahaazaa min baabil amaana, kunnumaa baaba amaanaarraayi. Waan abbaa mana keetii wajjin haasooytu takkallee hin haasawin nama gabbaate. Waan abbaa mana keetii wajjin halkan dukkana keessatti daleeytu san ijoollee teetuu sodaattee ifa dhaamsatteemi gabbaatee nama biraatti hin himin. Waan gartee namarraa dhokattee halkan isaa wajjin daleeydu, waan guyyaa namarraa dhokattee isaa wajjin daleeydu, waan namarraa sagalee qaqqabattee isaa wajjin hasaastu hundaahuu namatti himta taanaan, amaanaa Rabbii nyaattee jirta. Rabbi bira guyyaa qiyaamaa si gaafachiisa. Inna al-ahda kaana anhu mas'uula. Kanaafuu irraa gaafatamni keen oolu. Rabbii kee sodaadhu, iccitii abbaa mana keetii dhoysiif, sirrii isaa dhoysiif. Waan inni si wajjin dhokatee haasa'u, waan inni si wajjin dhokatee dalagu nama biraa gabbaatee himta taanaan, amaanaa nyaattee jirta. Namni amaanaa nyaatu irraa gaafatama, akkasii hubadhu. Kanaaf kan nabiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi irra jibbamaan namaatii fi irra xiqqaataan namaa, irra fagaataan namaa Rabbi irraa guyyaa qiyaamaadha, jaartii jaarsaa wajjin bultee sirrii isaa facaaftuu fi jaarsa jaartii wajjin bulee sirrii sii facaasu. Halkan waa wajjin dalagaa bulan, ah aboo jaartii tiyya hirriiba bara akka isin tolchitu jaabar muumma gabbee akkas jaa. Ammanumaa yoo namni fuudhee ni dandeemoo hin dandee'u, ganama dhufanii gaafatan. Bo'ee akkam goote jeniin, aboo akkana akkasii jaa. Akkamitti yoo ilaaltu hirriiba keessatti barta akkanaat akkasiitii jaa. Yaa subhaanallah, isiillee akkasumas dubartoonni dhufanii gaafatan, akkami gurbaan jabamoo waa, aboo dhiisi akkas jettii bar. Yoo ni laafaa ta'e yookaanoo ni kokkofalti du'a. Yaa obboleessu, maalumaa tan hundaan isin gee? Rabbii keen sodaadhaa. Wanni kanaa waan Rabbi irraa akkaan guyyaa qiyaamaa isin fageessu irraa. Inna abghada annaasi, maal jennabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, la rajulu yufdii ilaa imra'atihi wa tufdii ilayhi thumma yanshiru sirrah wa tunshiru sirrah. Irra fokkotaa fi inna asharra annaasi inda Allahi yawma alqiyaamaa manzilatan, guyyaa qiyaamaa namni akkaan qubsuma fokkottuu qubatu nama jaartii wajjin bulee sirrii sii facaasu, ka isii wajjin bultee isaa wajjin bultee sirrii isaa facaaftu. Abbaan mana keetii fedhu haa jabaatu, fedhu haa laaffatu, jabaa isaanii siin laatanii maaltu laafina isaatti himi siin jee? Jaba jiitti himi, haasi jalaa nyaatanii booda ammaas boyi dubo booda boyi. Yaaboo qarree irra deddeemanii jinni na darbeen wallaahi siin jee. Namni adaganyaa hundaa jira. Booda waggaa si jalaa nyaatanii laamsheeysan, asii boyi, immas mashaqqaa biraa kaa manguddoo asii yaame. Haqa jaarsaa jaartii Rabbumaa beeketti. Manguddoonis way beeyti ree waan isin jirtan. Ati ta'i mattu ta biraa ta'i isaan haasawwan ta biraa ifuma rakkoo ifin kaayin. Abbaa mana keetii jabaa ta'us dhoyfadhu, laafaa ta'us kasaanii siin kananii sattaradhu, dawaatti barbaaddadhu. Hayyee, insha Allahu ta'ala, yoo Rabbiin fedhe darsii tanaa asumatti xumurraa. Mee darsii biraatiin deebinee wal garraa. Arraaf asumaan nagee walitti dhaammannaa. Jajjabaadhaa, naa jiraadhaa. Waan asii oli qaraane kana hundaa'uu itti hojjedhaa, jaarsa keessan jabeeffadhaa. Waan kanatti hojjechuu dhabdanii gadhiiftanii, nahii keenarra fuudhe, maal na godhe, maal na godhe, maal na godhe, balaa addaa gadi lakkaawinaa. Jajjabaadhaa, jiraadhaa. Waliif isinaa qajeelchuu, warra wal beeku ka walii beeku isinaa taayisu, warra sirrii walii waliif eegu Rabbi isinaa godhu jecha. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ila liqaa. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما وتينا ردي بزماي في خير نراب الله أرقد رزقي بالمان. Guyyaana irraa kun guyyaa gammachuuti, gammanne dabala aruustota gamaa gamanaa dhufne, du'aa'ii zikrii adda addaatti miidheeysine, alaa isaan galfachuuf waliin dhufne yaamamne, alaa isaan galfachuuf waliin dhufne yaamamne, kunoo galfachaa jirra, eeba itti roobsine, kunoo galfachaa jirra, eeba itti roobsine. Hamtuun harkinaa gammachumaa wajjinuu tura, hamtuun harkinaa gammachumaa wajjinuu tura. Balloo maalee wayi rakkoo humaana arkinaa nurraa. Balloo maalee wayi rakkoo humaana arkinaa nurraa. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما وتينا ربي بسماء في خير نرابلا أركض أرزقي بالمان في خير نرابلا أركض أرزقي بالمان Dhaamsaa isiniif qabna nurraa akka geebaltan aruusticha aruustittiin diinirraa wal hedduftan waan diiniin faallaa hunda akka irra.